Jaalalli kee akka aduu larraatti ibsutti laphee koo keessatti ni ibsa. Yeroon si yaadu hundaaf dararaa osoon qabaadhee bara baraan maasii koo keessa deemuu nan danda'an ture. Waan hundumaa keessa dhumaa ta'uu nan barbaada. Akkaataa ati harka kee osoo hin fayyadamin na tuqxeen jaalladheem. Ati gara jireenya kootii dhufuu keetiin dura jaalalli dhugaa maal akka fakkaatu hin beekun tureem. Qaama koo keessatti qaama dabalataa barbaachisaa waan taateef sin jaalladhaam. Ati gurra kootti osoo hin ta'in garaa kootti asaasteem. Funyaan koo miti kan ati dhungatte lubbuu kooti malee. Eessayyuu yoon deeme yeroo hundumaa karaan karaa keetti deebi'u nan beeka tureem. Ati horjii kompaasii kootiitiim. Akka ati mudaa hin qabne argeem. Jaalattan si jaalladheem. Akkuma namni tokko wantoota dukkanaa'oo tokko jaallatutti dhoksaadhaan gaadidduu fi lubbuu gidduutti si jaalladhaam. Jaalalli ansiif qabu gadi fageenya hin qabuum. Daangaan isaa yeroo hunda babal'achaa jiraam. Akkuma onneen dhaannaa barbaaddu anis sin barbaadaam. Dhiironni galata hin jaallatan eenyu jedheem. Namoonni baay'een dhiironni galata hin barbaachisu jedhuum. Garuu dhugaan jiru dhiironnis yeroo tokko faaruu fi dinqisiifannaa barbaaduum. Barbaadeetan nabii mudaa tokko seera.